Namni obboleettii dhalaa qabdan viidiyoo tiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Oromoo tiyya. Rabbi sodaadhaan isiniin jedha. Rabbi sodaadhaan. Viidiyoo tiyya tana na biraan kutina. Bilbila asirratti agartan kanallee hin kaasina. Bilbila asirratti agartan kana hin kaasinaan isiniin jedha. Ani obboleettiin teessan biyya namaatiin jiraadha. Magaalaa Hargeysaatiin jira. Halkan sa'a meeqan narra dawwalanii, halkan sa'a meeqan narra dawwalaniitiin manarraa gabbee sa'a 9 booda na fakkaata, hin yaadadhu. Hirriba keessaa bilbila kanaan na kaase. Sanii booda waan ta'e hin beeku. Amma akkaan keessa jirus hin beeku. Ammaan tana sababa raafaa kana ijoolleen teenya na biraa deeman as keessaa. Guyyaan an silaanii deema jee waan akkanaan narra dhufe. Anaafis du'aa godhaa. Ifiifis bilbila kana hin kaasinaan isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya. Viidiyoo tiyya kana ulamaa irra share godhaadha. Ulamaa irra share godha. Ammaan tana bakkaan keessa jiru, akkaan keessa jirus hin beeku. Dawwaladhu jaanii telefoona na fidanii. Namaan irra dawwaladhu tokko na agarre. Ijoolleen teenyaas keessa yaate. Taanni raafamte, taanni galte. Nama takkaas hin beeku. Isin warri Hargeysaa kana keessa jirtan, obboleeyyan kiyya. Ka biyya biraa jirtaniis bilbila kanan kaasina. Anaafis du'aa inaa godhaa. Anaafis du'aa inaa godhaa. Rabbi sodaadha. Bilbila kanan kaasinaa. Dubbachuu hin danda'u. Gamaa gamana laaluu. Obboleeyyan kiyya. Akkaan keessa jiru anaaf beekaa. Ani viidiyoo kana isinii waraabe. Obboleeyyan kiyya. Namni obboleettii dhalaa qabdan viidiyoo tiyya tana share share godha. Ulamaa biraan naa gayaa. Ulamaa irratti agartan kana, obboleeyyan kiyya. Hin kaasinaa. Hin kaasinaa, naafis du'aa godha. Nageetti, obboleeyyan kiyya. Namni obboleettii dhalaa qabdan viidiyoo tiyya tana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Oromoo tiyya. Rabbi sodaadhaan isiniin jedha. Rabbi sodaadhaan. Viidiyoo tiyya tana na biraan kutina. Bilbila asirratti agartan kanallee hin kaasina. Bilbila asirratti agartan kana hin kaasinaan isiniin jedha. Ani obboleettiin teessan biyya namaatiin jiraadha. Magaalaa Hargeysaatiin jira. Halkan sa'a meeqan narra dawwalanii, halkan sa'a meeqan narra dawwalaniitiin manarraa gabbee sa'a 9 booda na fakkaata, hin yaadadhu. Hirriba keessaa bilbila kanaan na kaase. Sanii booda waan ta'e hin beeku. Amma akkaan keessa jirus hin beeku. Ammaan tana sababa raafaa kana ijoolleen teenya na biraa deeman as keessaa. Guyyaan an silaanii deema jee waan akkanaan narra dhufe. Anaafis du'aa godhaa. Ifiifis bilbila kana hin kaasinaan isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya. Viidiyoo tiyya tana ulamaa irra share godhaadha. Ulamaa irra share godha. Ammaan tana bakka an keessa jiru akka an keessa jiruus hin beeku. Dawwaladhu jaanii tilfoona na fidanii namaan irra dawwaladhu tokko hin agarre. Ijoolleen teenyaas keessa yaate taanni raafamtee taanni galte nama takkaas hin beeku. Isin warri Hargeysaa kana keessa jirtan obboleeyyan kiyya ka biyya biraa jirtaniis bilbila kana hin kaasinaa. Anaafis du'aa'ii naa godhaa. Anaafis du'aa'ii naa godhaa. Rabbi sodaadhaa. Bilbila kana hin kaasinaa. Dubbachuu hin danda'u. Gamaa gamana laaluu. Obboleeyyan kiyya akkaan keessa jiru anaa beekaa. Anii fi ijoolleen isin waraabe. Obboleeyyan kiyya namni obboleettii dhalaa qabdan viidiyoo tiyya tana share share godha. Ulamaa biraan naa giyaa. Ulamaa irratti agartan kana obboleeyyan kiyya hin kaasinaa. Hin kaasinaa, naafis du'aa godha. Nageetti obboleeyyan kiyya.